Abdii Raggaasaa nan beeka, kanaaf na aarsa bara. Kijibdi beeyta ina fuufti warri amma odeessituuni. Gaafa waraana san galchuudhaaf, nagaa buusuudhaaf deemnu, warra gaafsan akkamitti nageenyi bu'a. Boorana gaafa dhabne miliyoonaan kafalanii waraanni akka hin galle. Qondaalonni mootummaa har'a ABO irratti quba qaban kun, Abdii Raggaasaa garuu hamma Xoollay deemee kaambii laalee durarraa koree keessas waan tureef. Koree eeganu seenne boodas gaaf tokko yoo rakkoon uumamee san qalle haa deemnu, rakkoo kana furuu qabna gaafa nan jedhuun, nyaata qophaa'ee bahe afaan kaa'achuu dhiiseen wajjin deeme. Akka itti inni waraana galee miidhaa fi dhiibbaa irratti godhameen dallane san itti qabbaneessan yaadadha mooraa san qalee keessatti. Abdii Raggaasaa nama taphaatii miti. Nama loltummaa keessa yeroo dheeraa ture, hooggansa keessa nama dheeraa ture. Lolli gahee jira. Qabsoo nagayaatti ce'uu qabna jedhee nama hojiitti jiru nu wajjin hojjetaa turedha. Kan nama biraan beeku, Abdii Raggaasaa waan isaan jedhan kana keessa hin seenuun nan mallatteessa kana. Maaliif? Wal beeyna, waliin hojjechaa turre. Soba kun wanni akkasitti isaan oofan. Abdii Raggaasaa saniif miti kan hidhan, sitti hima. Imaammata Oromoo qoqqoodanii laaffisanii filannoo kana ittiin hatan kan barbaadaa jiran. Naannoo naannoon namatti buusuu barbaadan, walitti buusuu barbaadan, bitachuu barbaadan, doorsisuu barbaadan. Abdiin bitamuu dide, doorsifamuu dide. Kanaaf fuudhanii itti maxxansanii deeman malee waan Abdii Raggaasaatiin wal qabatu miti. Si iccitiin hin jiru biyya kana, maaliif akkana godhatan? Waraana isaanii wal lolaa jiru kana kan hoogganaa jiru Marroo Dirribaati. Waan iccitii maa godhan? Miidiyaan interview kennaa jira. Kun dhugaasaa bakakkooti. Mootummaan akka kaleessa jedhee torban lamaanitti dhukkee irraa kaaseetiin harka kennisiisa jedhee yoo sun dalaguu fi dide nuun dalaynee jechaa jira miti. Poolis komishinerichi Wallaggaa afran keessatti, Gujii keessatti misooma hojjetaa hin jirru, dadhabne jechaa jira. Eega akkas taate, miskiin Abdii Raggaasaa qabsoo nagayaatti jiru maaliif dararan? Dhaqanii Marroo Dirribaatii fi Dhugaasaa Bakakkoo wajjin kallattiidha yoo qaama sadaffaatiin haasaa keessa galuudha. Sanii miti ka barbaadan. Isaan ka barbaadan sanii miti. Isaan rakkoon isaanii rakkoo waraana saniitii miti. Waraanni sun akka galus waan barbaadan natti fakkaatu. Maaliif? Akka hin galle gufuu guddaa kan nurra kaayaa ture jara mootummaa keessa jiru. Yoo yaadatte, haga ammaatiin yaadadha. Gaafa koree teeknikaa asii bobbaafne, Abbaa Gadaa Bayyanaa fi Baqqalaa Hanfaan gama dhihaa, anii fi warri kun gama kibbaa deemnu, akka nu bobbaane shira hammeenya shira ture keessaa tokko waraana amansiifnee deemaa turre beeki galchuudhaaf. Mootummaan Itoophiyaa araara jedhamu kana quban qabuu jedhe Jeneraal Birhaanuu Juulaa gadi ba'e. Wanni irratti ba'e Itoophiyaan kanumarra salphate sana irratti Itoophiyaan Press Agency irratti ba'e. Booda hoggaan gaafadhu waan hin ji'a dura kenne naan jedhe. Okay. Inni ji'a dura yoo ka kennu taate inni soba, waan sobollee natti fakkaatu. Warri garuu gaafsan miidiyaa san irratti gaafsan baase gaafa nu deemu hennu. Yoo yaadatte, Marroon miidiyaa irratti ba'ee kan akka kenne. Asiin abbootiin gadaatiif koreen teeknikaa araarri bu'e jedhanii nu sobanii, asiin garuu mootummaan araaruma kanaan beekuu jedha, kanaafuu amanee hin galuu jedheeti kan gaafsan murteesse. Kanaaf shira guddaa Boorana gaafa dhayne maallaqa kafalanii warri achi jiru meeqa fiddee dhuftee naan jedhan, waraanni akka hin galle hammana kafalameera, ati hoo galchuuf meeqa kafaluu dhufte? Sadarkaa hammanaatti deeman araarri akka bu'u waan hin barbaadiniif. Warra akkamiiti? Tokko, Oromoon nagaa akka argatu kan warra hin barbaanne jira. Lammaffaa, waan ammaa tana fiduuf deeman yeroo san dubbachaa isin ture nan yaada yoo yaadatte. Wanni jarri kun nageenyi kun akka hin buune, waraanni kun nagaan galee akka jiraatu hin goone. Baay'ee nagaan galuu qofaa miti. Itti aanaa Marroo gurbaa Diinaraas jedhamu ka nuti galchine Bushooftutti ajjeesanii bar humna poolisiitiin. Nama nagaya eegumsa mootummaa jala jiru humna mootummaatiin ajjeesanii bar. Waraana bakka adda addaatii gale meeqantamtu hidhaa jira. Araarri akka hin buune humna hin barbaanne jira kana. Maaliif? Sababatti fayyadamanii Adda Bilisummaa Oromoo, paartilee kaanis geemii keessaa baasuudhaaf. Maaliif? Namni waama beeku godha. Waanuma Mallasaan faan 91f 92 godhan san replay godhuu barbaadanitti malee Abdii Raggaasaa nama darree akka isaan yaadanii akka hin taane uummanni Oromoo beekuu qaba. Har'a yeroo geessee ilaaltu murtii keessatti yookiin sochii goote sanatti gaabbita? Dogongorri guddaan goone takkittiidha. Obboleeyyan keenyatu aangoo qabate, ilaalcha dogongoraas yoo kan qabaanu taate wantoota bu'uuraa irratti walii galla jedhee yaadaa ture ani. Oromummaa irratti walii galla. Tokkummaa Oromoo irratti walii galla. Fuulduree Itoophiyaa haqni Oromoo keessa eegame irratti walii galla. Eenyutu aangoo irra jiraataa, ilaalcha kam, paartii kamtu mo'ataa irratti walii galuu dhabuu dandeenya. Garuu hogganoota Oromummaa qabanii wajjin haasayaa turre nan yaadadha. Obbo Daawud bira dhaqee confidently Abiyyii fi Lammaan ejjennoo ani qabuu fi ati qabdu irraa adda hin qabanii waa'ee nagaa Oromiyaa irratti jedhee yeroon itti mormuun yaadadha. Dongorri guddaan nuti goone warri aangoo irra bahe ilmaan Oromooti. Kaleessas dhiibbaa Wayyaaneetitu, hacuuccaa Wayyaaneetitu Oromootti isaan jallise malee Oromoon akka miidhamu, Oromoon akka cunqurfamu, Oromoon lola keessa akka galu, tasgabbii akka dhabu hin barbaadan jedhee hin shakkine. I trusted them. Dogongorri ani argu achi. Isaan amanuun dogoggora amma. Dogongora guddaa ture. Maaliifi isaan yeroo bitatanii aangoo gadi cimsachuuf malee biyyi kunis uummanni keenyas gama dimokiraasiitti akka cehu fedhii qabaachaa akka hin turin mul'ataa ture yeroo sanitti. Yeroo tokko tokko beektaa, willful ignorance waan jedhamu jira. When you want to believe nageenyi biyya kanatti akka bu'u, ce'umsi keenya nagayaan akka ce'u akka godhamu, hireen Oromoon dhiiga isaatiin fide kun akka milkaa'uuf hawwii guddaa qabaachaa waan turreef, yoo yaadatte gama jalqabaa irratti Abiyyi wajji Abiyyi mormaan ture. San hunda dhiifne wanni kun milkanaa'uu qabaa jennee cichine hanga manguddicha Daawud Ibsaa live TV irratti itti iyyanutti kan deemne. Garaagarummaa fedhes yoo qabaanne, tarii jarri kun walitti aaree wal amanuu dhabaniiti malee Oromummaa irratti, Oromiyaa irratti, nagaa irratti garaagarummaa hin qabanii jedhee waan yaadeef san dhiibaa turre. Lesson learned baranneerra. Oromoo fi waa godha jechuun biyya diiguudha. Kan biyya diigu warra maqaa Itoophiyaa jala dhokatee biyya saamu, ummata ajjeesu, abbaa irrummaa hojjechuu barbaadudha. Kakuun maqaa Itoophiyaatiin godhan waan biraan beekan, waanuma abbootiin irree isaan dura godhan san irra deebi'anii isaan እርስዎም ይሞክሩ jira tokko jira. Sanuma irra deebi'anii ittiin deemuudhaaf wixxifataa jira. Itoophiyummaa nama nyaata bineensa akka Mangistuu uummata fixaa ture san akka gootaatti faarsitee Kaarramaarra irratti yaadannoo isaa dhaabuu barbaaddu osoo hin ta'in, miidhaa ajjeechaa duguggaa sanyii Somaalota irratti godhame san dhugaa galchitee Somaalonni qe'ee isaanii irratti ofiin of bulchaa Itoophiyaa keessatti akka lammii biyya alaatitti osoo hin ta'in akka lammii biyya kanaatitti walqixxummaan kabajaman san jaaruu barbaanna. Tokkummaan biyya kanaa kan itti fufuu danda'u Itoophiyummaa kijibaa Haayila Sillaasee fi Mangistuun ittiin faarsaa turaniin osoo hin ta'in, ittiin kakachaa keessaan biyya saamaa uummata ittiin fixaa turan san kooppii godhanii korrojanii ittiin deemuudhaan osoo hin ta'in, walqixxummaa dhugaa saboota siyaasaa keessatti, diinagdee keessatti saboonni qe'ee ofii irratti ofiin of bulchanii biyya immoo akkaataa cimina, akkaataa bal'ina isaaniitiin, akkaataa gumaata isaaniitiin aangoof diinagdee ittiin qooddatanii bulan jaaruu barbaanna. Tokkummaan Itoophiyaa dhugaadha. Walqixxummaa sabootaa, haqa sabootaa, ofiin of bulchuu sabootaa irratti hundaa'e malee hawwii abbootii irree, hawwii abbootii irree maqaa Itoophiyaatiin kakachaa biyya saamuu barbaadan, biyya gurgurachuu barbaadan, uummata cafaquu barbaadaniin hin taatu jechuudha. Rabshaan kun hundi, jeequmsi kun hundi, corruptioniin kun hundi, kufaatiin biyyaa, salphinni biyyaa ka dhufe nama waa beeku, nama waa danda'u, nama quuqama sabaa qabu dhiisanit tultullaa ajajamtu garaaf bultu aangootti waan ol yaasaniif.